Attamooltan hordoftoota keenya jaallatamoo sagantaa keenya irraa keessatti gabaasaaleef qophiilee torban dabre kana keessa tamsaasaman keessaa kanneen filanne irra deebiin sin dhageessisuudhaaf qindeeffannee jirra. Kan sin keessumsiisan namoo daandiitii aga xumura sagantaa keenyaatti akkan waliin turtaniin isin afeera qophii keenya duraattaa dabalu. Paartiin Koongireesa Federaala Oromoo hooggansi miseensonni isaa mana hidhaatii hiikamuun marii biyyaalessaa biyyattii keessatti geggeeffamuuf qooda gumaachuu qaba jechuudhaan jalqaba torban kanaarra ibsee jira. Itti gaafatamaan waajjira KFO Obbo Xurunee Gamtaa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif akka ibsanitti mootummaan marii biyyaalessaa hunda hirmaachise geggeessuudhaaf miseensota paartiilee siyaasaa adda addaa mana hidhaa jiran hunda hiikuu qabaa jedhan. Tsahaay Daamxoo wixata dabre kan akkanatti gabaastee turte. Miseensonni hooggansa Koongireesii Federaalaa Oromoo Obbo Jawaar Mohaammed, Obbo Baqqalaa Garbaa, Obbo Dajanee Xaafaa, Obbo Hamzaa Booranaa fi miseensonni paartichaa kanneen biroon kan galmee Obbo Jawaar Mohaammed irratti waamamaa turan hiikamaniiru. Miseensonni hooggansaa kunneen waggaa tokkoof walakkaa oliif mana hidhaa keessa kan turan yoo ta'u, waxabajjii 22 bara 2012 ajjeechaa artist Hacaaluu Hundeessaa hordofuudhaan hokora ka'e keessaa harka qabu jechuun shakkamanii mana hidhaa turuun isaanii ni yaadatama. Mana hidhaas ta'anii mana murtiitti deddeebi'uun dhimma isaanii hordofaa turaniiru. Haa ta'uutii muddee 29 bara 2014 galgala keessa namoonni kunneen hidhaarraa hiikamaniiru jechuun ministeerri tajaajila koominikeeshinii mootummaa Itoophiyaa ifoomsee jira. Dhimma kana ilaalchisuudhaan paartiin Koongireesii Federaalaa Oromoo miseensonni hooggansa paartichaa mana hidhaarraa bahuun gammaduu ibsee jira. Obbo Xurunee Gamtaa itti gaafatamaa waajjira Koongireesii Federaalaa Oromooti. Miseensoti keenya hiikamuu isaaniitiif baay'ee itti gammanneerraa nutti toleera. Miseensota keenya, deeggartoota keenya, hawaasa keenya biyya keessas biyya alaa jiranuu nu wajjin yaaddaa kan turan, hidhamtoota keenya wajjin beela'aa kan turan, dheebotaa kan turan, daaraa kan turan, yaaddoo keessa kan galamee turan, akkasuma immoo hawaasa addunyaas hundumaa galatoonfanneerraa mootummaan isaaniidhees lammiilee kana hiikuu isaatiif galatoomi jenneerraa. Gammachuu keenyarraan waan ka'eedha. Waa'ee isaanitti hidhama yookaan maaliif akka isaan hidhaman gara teellaatti deebinee sakatta'uun hubachuun gamaggamuun yoo barbaachise illee ammaaf namooti keenya kun miseensoti keenya kun hidhaa keessaa hiikamuu isaaniitiif baay'ee itti gammannee jirra. Hundumaa galatoonfanneerra. Mootummaan kan amma eegale ajandaa marii biyyoolessaa Koongireesiin Federaalaa Oromoo bara 2009 irraa eegalee gaaffii kana gaafachaa ture kan jedhan Obbo Xuruneen hiikamuun miseensota hooggansa paartichaa marii kanaaf gumaacha qabaa jiran. Yeroo sirna adda waa'ee keessa eenyutu wal didee jennaan walitti araaramuu walitti mari'atu kan jedhu deebii hin taane nu deebisaa turanii garuu yeroo ammaa kana mootummaan tokkoffaa marii qopheessuu yaaluunsaa gaariidha. Lammaffaa immoo namootumti hiikaman kuni miseensota keenya kun hiikaman deeggartootaa fi miseensota dugda duubaa qabu kan immoo isaan hordofu qabu jedhanii mariidhaa fi kana yaanneerra jechuun isaanii waanuma nama gammachiisu. Garuu dhimma marii sanaa koreen mari'atee waa'ee isaa kanarratti murtee ammaaf illee hin dabarsine. Garuu akka yaadaatti yaadi kun kanaa wajjin wal qabatee ka'uu isaatiif waan itti amannuudha. Biyya keenya keessatti mariin yoo gaggeeffame malee sirni mootummaa yoo sirreeffamu immoo qaamni aangoorra jiru marii kanaaf qophii ta'uusaa mallattoo tokko tokko agarsiisuunsaa gaariidha. Egaa marii sana keessatti hirmanna moo hin hirmannu ammallee ganaa hin murtoofne malee. Obbo Xuruneetti dabaluudhaan mootummaan amma kan eegale miseensotaa fi hooggansa paartilee siyaasaa hiikuu cimsee itti fufuu qaba jechuunis hubachiisaniiru. Ammallee namooti hidhaa keessa jiran hidhamanii bakka adda addaatti argaman dhugaa dubbachuudhaaf namooti mana jireenya isaanii keessatti dhorkamanii akka gadi hin baane dhorkamanii jiran illee jiru. Namoota bebbeekamoo ta'an mana hidhaa garaa garaa keessa illee kan jiran miseensuma KFO keessaa illee sadarkaa hooggansa giddu galeessaarra jiran akka godinaa akka aanaarra jiran kuni baay'ee tammallee hin hiikamne. Fakkeenyaaf maqaa abaawootiin hidhamanii bakka adda addaatti kan gidiramaa rakkachaa jiran jiru. Kun hundumtuu nu yaaddessaan biyya keenya keessatti namoota akkanaa hidhanii nagaa buusuudhaaf hin danda'amu moo hin danda'amu jedhaniitu ofitti deebi'anii of geeffachuu barbaachisan. Deebii of ilaachuu barbaachisa. Tibbana kan mana hidhaatii hiikaman hooggansa paartilee siyaasaa ilaalchisuudhaan miidiyaa mootummaatiif kan ibsa kennan
Ministeerri haqaa Dr. Geediyoon Ximootiyoos namoonni kunneen mana hidhaatii kan hiikaman qaamni isaan himata isaanii waan addaan kuteefi jedhan. ምህረትም አይደለም ይቅርታም አይደለም የክስ ማንሳት ወይም የክስ ማቋረጥ ነው። ያ ደግሞ ክሱን ባቀረበው አካል በአስፈጻሚው በመንግስት አካል ውሳኔ የሚደረግ kan ta'e dhiifama miti. Qaama isaan himatetu himata sana addaan kute yookaan kaase. Kan isaan himataa ture karaa qaama hojii raawwachiiftuu mootummaa akka addaan citu murtee ta'edha. Kanaanis duraanis himata galmee mana murtii jiru irratti qaamni hojii raawwachiiftuu mootummaa murtee kennuun himata kaasuu yookiin adda kutuu ni danda'a. Kan ta'es sanadha. Mootummaan Itoophiyaa ammatti qophii marii biyyoolessaa irratti argamaa kan jiran Dr. Geediyoon qaamoleen kunneen akka mana hidhaati bahan mootummaan murteessuun himanni isaanii addaan citeeraa jedhan. እንግዲህ ያ የተደረገበት ምክንያትና ፋይዳውን አስመልክቶ ወይም ክሳቸው የተነሳውን ሰዎች ሁለት ከፍሎ ማየት ይቻላል። Faayidaa himata namoota kanaa ka'uu karaa lama ilaaluun ni danda'ama. Dursaa namoota galmee lameen jalatti himatamanii turan irraati himati kun kan ka'e. Tokko egaa namoonni galmee lameen jalatti himatamaa turan gaggeessitoota siyaasaa hordoftoota hedduu qabanidha. Egaa sunis dhiyeenyatti biyyi keenya marii biyyaalessaa gaggeessuuf koomishinii dhaabdee hojii irra jirti. Kanaafis murteen kun namoota hedduun akka irratti hirmaatan waan barbaadamuuf waltajjii marii kana fudhatama isaa ol kaasuuf murtee fudhatamedha. Koongireesiin Federaalaa Oromoo gama isaatiin nageenyi biyyattiitti bu'ee Itoophiyaa tasgabboofte arguudhaaf mootummaan hidhamtoota paartilee siyaasaa hunda hiikuu qaba jechuudhaan waamicha godhaniiru. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra.